Gumaacha gooticha waraan bilisummaa Oromoof taasifame. Ilmaan Oromoo gooticha waraan bilisummaa Oromoo diinagdeen jabeessuuf tumsa woboo egeree Oromiyaa jedhu jalatti gurmaahuun woboo tinnisuuf gumaacha taasisaniin Minisootaa irraa doolaara Ameerikaa 20,000, Waashingtan DC irraa doolaara Ameerikaa 5,000, Kansas City irraa doolaara Ameerikaa 3,000 fi Las Vegas irraa doolaara Ameerikaa 2,000 walumaa galatti doolaara Ameerikaa 30,000 gooticha waraan bilisummaa Oromoof gumaachanii jiru jechuun ajajaan olaanaa woboo ABO gabaasa raadiyoo Arraata biyyoolessa Oromiyaaf ergeen ibsee jira. Nutis sabboontonni gumaacha kana taasistan galanni keessan bilisummaa haa ta'u jennaan. Waamicha harmee ayyaa hundaan nageessisuufiyyaa naaf madaan jetti almandiyaa haa gumaachuu namuu waan dandayaa lubbuu wareega kennee atitiyaa. Waamicha harmee ayyaa hundaan nageessisuufiyyaa naaf madaan jetti almandiyaa haa gumaachuu namuu waan dandayaa lubbuu wareega kennee. Jamila fikesa yomun rafisu dukumni fayine sirni walarkisa malin nurakisa dumera barrisa itiwa moboda fallisa. Kotta kara mara me wali waan kamnuun tumsine wobooti na dhaabbanna wantaanee falmanna nussiree galfanna qottoon qarri dooma waanan gootu hooma sirni gadaa fiitee maaliif nu rakkisa qeerroodha fallisa barnoo miti warri baku maatiin nabaaf ganda dhabu hinna pannu bakkaraka hin gurgurru yoomuu maka warra sobaancilee addeeffatu yakka yakkee gaarii fakkeeffatu hin qabnu gurratti hin naqeeffannu woboo qabnaa loltuu jabeeffannu anis loluu nawwee dhiitaadhootis qawwee woboo jabeeffanna waltaanee falmanna nussiree galfanna. Sirniya yu beka idada na walu marolu kunjiru duwe jede halu barno miti warri baku maatiin nabaaf ganda dhabu hinna pannu bakkaraka hin gurgurru yoomuu maka beekiidhaan isaaniif hin mallee warri haqaaf jiraatan garjalle ilma Oromoo hayyuudha ogeessa lakkii shiftaa mitiin shorra keessa gootummaan nu beeku